Dastaan Abreshitti waraqaa mana seeraa itti fidee akka gara seeraa naaf dhiyaattu situu na reebsisee situ na reebsise kanaafuyyuummoo atiif hermeellanillee akka gara mana seeratti naaf dhiyaattanii maaliifoo jette kana duraa na reebsiste wanna hundaayyuu qoradhee irra gaheera akkasi ta'ee mirkaneeffadheera namni kamiyyuu seera jalatti bula malee seeraa olitti miti Abreshii namni kamuu eeyyanii akka seeraa fi seera jalatti bulu nan beeka. Garuu immoo ati kana nan barsiistu. Sababbiin hoo maalidha? Sababbiin ati na kassasteefi? Anaa miti sijjammarii seerri akka amma haasoftu kana osoo hin taane gaafa achi geesse deebii deebistuu wallaalta deemitii nan dogongore jedhiitii waraqaa kana kaasi himata kana kaasi jedheen jechuudha. Wow Abrashis likkii jira dhugaa dhugumaa bar likkiin jiru jettanii meesin. Annaa nagaa siniif haa ta'u anis nagaa kooti galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraate sin biraas haa jiraatu. Viidiyoo kana immoo like subscribe share gochuu hin irraanfatinaa sinin jedha. Annaa akkuma argitanii Dastaani Abreshiin kassaseera. Annaa waraqaa mana seeraa itti fideera. Annaa maaliif hoo jettanii sababni inni kassasee fi sababa dabaddabanii dhiyeenya kana jechuudha. Sababa saniifi kan na dabaddabsiise Abrish jedheeti Abrishitti fida. Silaa eenyutti fiduu qaba? Warroota dabaddabe isa Burukii fi Amiiruu akkasuma immoo ituu Joon sanitti fiduu qaba tureyyuu jechuudha. Abrish immoo wanta bira hin jirreef seerrillee Abrishin homaa gochuu hin danda'u. Bilaasha xaartis hin jedhaani bakka kanatti. Innaa seerri argitee wanta hunda si gaafachuu danda'a. Abrish illee akkas jedheen jechuudha. Innaa ati zim biloo na kassasuu kee ilaalte malee wanta duuban seerri si gaafatu beekteettaayi. Zim jettee na kassasuu kee bichaa hubatte. Ani immoo yutoo wantan deebisu gahaatti beekaa jedheen jechuudha. Innaa Dastaa fi Iyyuu waliin dhufanii har'a wanni dhufneefillee dubbii haaraa fi wanta haaraa qabanneeti kan nuti dhufne. Akkuma argitan samoona wanta uumame argitanii jirtanii. Isa saniif immoo itu kan na reebsise yookiin immoo kan akkas na taasisiise Abreshiidha. Abreshii fi Hermeellaa ture. Wanta hundaa qoradhee waan irra ga'ee fi namni kamuyyuu seera jalatti akka bulu waan beeknudha, waan beekameedha. Kanaafuu immoo gara seeratiin Abreshiin himadheera. Kanaafuu warqata kanatti kennee gara seeratti akka dhiyaatu barbaada. Anis nama waan ta'eef akka nama tokkootitti natti dhagahama. Namummaa koo kabachiisuun qaba. Akkanattiin immaa narratti ashoofuu hin qabani. Hermeellan immoo sababni ishiin kana gootufi naaf hin galle ture. Osoo ta'eeyu Hermeellan anaan walii galti tureeyyu. Maaliif jennaani ati bakka Abreshiin ni jaalatti taanaan anaan walii galti ture. Maaliif ati Ruuttaa wajjin ta'i. Ani immoo itu Abresh wajjinan ta'a. Kanaafuu jettee anaa fi ishee walii galuu qabna tureeyyu. Garuun immoo isheen sababa Ruuttaa hin feeneef sababa Ruuttaa miidhama Ruuttaa feetuufi kan isheen kana raawwatte. Kanaafuu isaan lachuu yaamnee jirra. Itti himna wanna jiru. Innaa Iyyuun immoo itu baay'ee takka nama ajaa'ibdi. Kan Hermeellaa baay'ee tokko nama ajaa'iba. Akkasumas immoo namoonni zuuraa isaanii jiru namoota sammuu qabanii miti. Namoonni sammuu qaban osoo keessa jiraate lakki akkas hin godhina namoota jedhuuntu jira. Kanaafuu hundi isaaniitu wal qixxooftudha waan ta'eef namni kanarraa isaan dhoowwu waan hin jirreefi kana hunda raawwatanii nama immoo itu akkanattiin tuffatanii gadi qabanii irra deemuu mirga hin qabanii hanga hiqaa itti naquutti akkasumas immoo itu hanga hidhanii dabaddabuutti kana hunda taasisuun isaanii nama hin qabu jedhaniiti. Nama immoo itu nama olitti immoo kan jiru seera. Kanaafuu immoo itu seeraan akka barbaadetti irra hojjetee gaafachuu danda'a. Ani kan na dhibe seeraan gaafachuu ni danda'a eeyyeen badii yeroo Abrish osoo ta'e hin arge Abrishiin dabaddabsiisuun hin argame seerri hoo hin gaafatu na dhibee bar. Seerri hin gaafatu hin jedhaa baraan. Zim jedheetuma seerri ati himatteedhaaf mana hidhaatti galchamu. Inna wanna hundaayyuu hoo inni dhufe ni gaafanna jedhanii Abreshiin hin yaamanii Abreshi faan hin dhufanii fataa jedhaniiti kan isaan dhufanii baay'ee itti ashoofan hubattuu hin daballe garuu Abreshii fi Ruuttanii Abreshii fi Hermeellanii hubattuu isaan hin daballe maaliif na barbaaddanii jennaani wanti si barbaannee fi waan bareedadha jedhanii jechuudha. Annaa Hermeellanii annaa qalabatii safaa haasofti jechuudha. Ruuttaan jedha Hermeellaan qalabatii fiddeen dhufne, qalabatii sanas kenninuu waliif goona minaamin jedhutti ashobu. Annaa har'aa waan qaldii osoo hin taane ani wanta qumnagara ta'een qabadhee dhufe. Isin yoomiyyuu akka tuffiititti nama ilaaltanii, yeroo hunda lolaa fi girrigirrii kana bichaa kan beektanii. Kanaaf immoo qumnagara isiniif qabannee dhufne kana osoo dhaggeeffattee natti tola jedheeni. Maa inni qumnagara irratti qabattee dhufte jennaani, anna waraqaa kana mana seeraarraa kan fide, kanaafuu waraqaa kana immoo itu fudhattee akka mana seeraatti deemtu barbaada jennaan, waraqaan ka maaliiti, as kenninaan laalaa jedhee irraa fuudhee ilaale. Innaa ka maaliiti, maal jechuudha, sababbiinoo? Sababbiin kan na reebsiste sihiidha, wanna hundaayyuu irra gaheera, akkasi ta'es mirkaneeffadheera, kanaafuu akka mana seeratti naaf dhiyaattanii wanna hundaa seera gaditti waan jirtuufi akka seeraa olitti jirtutti of hin fakkeessin jedheen. Beeka, anillee namni kamiyyuu seeraa gaditti akka jiru beeka, garuu namni seeraan olitti jira jedhee yaadullee hin jiru. Saniifuu immoo itu ani seeraa ol jiraadhee osoo hin taane wanta hin jirre tokko haasoftu sirraa fokkisaa. Maaliif anuyyuu sitti garagalchee maqa badiidha si kassasuu nan danda'a jedheen jechuudha. Anuu maqa badiidha si kassasuu nan danda'a. Seerri tokko akkamitti si dhahanii, eessatti si dhahanii, argiteettaa, isaan ta'uu hubatteettaa, waan hunda si gaafatanii akkasitti zim jettee warcitu kanaa miti. Wayne, dhugaa rabbii Abrash zim jennaaniin jedha bar. Maa zim jettee akkam dubbachuu diddee, akkam Ruutta jala kaachuu diddee? Bakka natti fakkaata. Abrashiin bari hin dhiise, jara dhiiseetii gara Hermeellaa wajjin hojii isaa eegaleemi. Saniif immoo itu qunxuuxaa jiru. Dhugaa rabbii saniif qunxuuxaa jiru natti fakkaata. Na maal balleesse immoo inni? Hojii isaa hojjetaa isaan dhiiseera. Dastaallee hin gadda manatti argina zim jedheetuma bahee deeme. Akkasuma bakka wanna hundaa dhiiseera inni. Inaafa sanillee dhiiseera. Inni Hermeellaa isaa wajjin gadi jedhe. Hermeellaan immoo ituu nuuqqannee nuuqqattee bira. Inna akka yeroo dhuftuu san hin jirtu, baay'ee kassaate. Jaalalatu si huqqise damma koo. Innaa baay'ee gadi jetteerti. Akkana wayyaayyuu durarraas sin jedha, akkanatti bareeddee dubartii qacoo taate jechuudha. Innaa viidiyoon har'aa akkas fakkaata. Horoon isinitti tole immoo like, subscribe, share gochuun irraafatina. Bye bye.